Ayya. Fayyaa Fayyaa. Sabbaraa dhayyoo. Waaqa. Inuu mukaa kana to'aaka. Sodaa kaabba Maammadii tokko mucaa. Sunu. Sunu baay'ee. Maammadii iyyuu bitanaa. Maammadii ni abbaa Maammadii kanuunaa. Ajaarte akkam? Sirba. Jaarrumaa akka hammammusee. Areedee kan gabaa. Bala kabboo hin jaarrani. Ajaarte. Taanki kaaniin hariyya kamaandati maanti na jaarsa. Silmaa hariyya teetti tiicuftii hafuute beeta warra qabdi. Atam yaada qabda gurbaa. Amma guyyoo faana hariyyaa jechuun feetanu namni isaa fuudhe amma naaf isaatti hariyyaa. Har'a. Haalan galgaloo kan kiyaamiishoo kaaniin hariyyaa. Akkasiin. 94 dhaladhee bitamuzee waa. 84 maan beetanii niti si gurbaa. Waan oolan isaaban na beetan. Ayyee. Ayyee. Atamma. Sirba. Waan jaarte bita. Yaada qabda atam. Yaada akka. Abbeemu sitti hin dinne. Waan fuudhata. Waan fuudhati. Akkanuma taafaaf jirmir yaatan ilmaan bara kana waan isiiti iyyuu beeku. Waan fuudhaa. Inni yaa wayii dheellee. Ayyee atammoo ifeet. Tiyaari ittiin jiru baaba. Tiyaari ittiin jira akkam ammoo bada. Wanni addunyaan tarii beekta. Akkanuma taafaaf jirmir yaa'u feetan. Akkasiin waan haafaaf jirmaa ta'an kan keessa hin jiru. Maqaan atti tolchinaaf maa waa namtu narraa dhageete haafa obbo. Yoo waa namtu hin jenne. Ammoo abbeetiin leengaddu wal agarree. Ayyee. Yaad sun kenneef. Ayyee. Caan kullee si bira jaare. Ayyee. Atak jaartu farguutti hin jirtu si gurbaa eessa calliftan akkas ennaan badi. Maanis yaadu wayinaa qabda. Yaadaan si qabin jiru. Ammoo isanii keessa akka yaatan hin fedhu tanaaf siin jedhe. Gorsumaa fedhu. Baaba isanumaan na fuusisa. Si fuusinna. Garce'uu jiraallee. Garam ceetam yoo kana. Ijoollee Mariyaa teennaa tokko gara naannoo eeguu jira. Ayyee. Waallee hin beeku. Yaaduma akkana taatullee hin beeku na yaamti. Yaad sun qabaaddi. Ayyee. Afaaf jirmu keessi yaa'ina ammoo yaad sun qabaaddi. Anayyee taatee akkasii hin qabu. Ensin been taatanii dheengaddaallee intal tokko waliin nyaatani. Baaba intalli dubriitii jala akkaatiin waan hin beekne abboo maqaa namaatiin tolchina taphatan isaana. Eenyu maqaa sitti tolchi? Maqumaan irra tuni maqaan inni maa intaltan tenaa kan hojjana fuusisu feetu dhugumaa. Kan waan tokko narra fudhan. Tisii henna. Waan hin qabani. Tisii henna. Naa hen. Maan irra hofat. Fidachuu dandeetta. Tanu dhadhamnee fuutan. Deebree na bira. Maqaa akka namaa tolchitanii fuun namaan jettanii yoo namni fuudhe. Bulfatuun tan. Na dhiisanii na eeguu jiraniyyuu. Waan kunneen kan tanaaf hennisuma. Tisii henna. Obiideen. Waan fuutuyyuu dhabiideen. Xuruuramiideen. Sumatii naa kennadha. Akkuma jirtullee hin argatiniideen. Abba maammee barbaad deema eegdeeme.